qabna malee sii baasuu hin dandeenyu anjira. Anamma fiizaa naa bahe kanarratti ulaagaan na barbaachisu maali? Kallattii mucayyoon biiroo Itoophiyaa dhayitee waan sirreeffattu jira moo tikeetti illee asii ergamaa fi beeyta maaltu na barbaachisa mi'aata akka nama beeku tokkotti. COC fi maabaraawwi ejensii Itoophiyaa keessaa qabaachuu qofa otoo hin taane ejensii Itoophiyaa jalatti paarkoonni hojjetamu jira. Sana ejensii Itoophiyaa wayiin bilbilaatiin sirreeffachuu dandeessi. Ejensii Itoophiyaa fakkeenyaaf ani shamarranis ta'e dhiirotas viizaa hojiitiin gaafa biyya kana seensisu maabaraawwi isaanii COC isaanii paarkoodii waan hunda ejensii achii xumura. Kan ammoo yoo maallaqaan sirreeffachuu dandeessu as teessee keessaan na dubbisi. Ejensii achii hojjete bakka obboleettii kee jirtutti miiseejiitiin ergaa fi tikkeettii fi viizaa ishee addanaa ergitaa fi isuma sana koppii godhatteettiin seenti. Yoo buufanne xiyyaaraa bana. Aktivistii keenya biiftuu. Keessan si dubbisaafne bakka biiftii. Ayyee guddina guma. Okay, keessan na dubbisa. Nagaadha. Kiwarri kana nuuf hin kennitanii nuti feesifnuu fi kiwarri mucifiraallo. Kiwarri nuuf feesifnanii nuti hoo nyaanne maal ta'a? Maali guddee ejensii Itoophiyaa faanoo sinitti oola nunu addana teenyee amma otoo viizaa warruma akkasii dhaqana nuffidanii yoo kuma shan kuma jaarraa arganne rakkoo maal qabaachuu nu waamere. Kiwarri ani nan beeksisaa. Okay, sammoo kunoo amma mucittii kana faati salphaatti gargaaruu dandeessa deemtee biiroo fi kee baasuu dandeessa. Tikeettiin garuu achi akka hin ergamnetti kiwarriin asii fe'ame taanaan jarri kan fayyadamanii kiwarrii keessaan naa dubbistuuti madaamii ishee faana walii galte tikkeettiif waan hunda achi xumuramuu fi danda'a. Yaa akkasii waan hundaaf akkasii kalaa akkasii kana waan Habiibti keessaan na dubbistu. Dallaalaa biyya saamuun taanu an biyya gargaaru ta'a. Akka gaafa dallaalaa taanutti kiwarrii isinii feesifna rakkoon qabu. Gaayyeen akkasaa. Gaayyeen akkasaan immoo giiftii gurgurata. Ambaasaaddaa tiiktokiitii irraa bitadha. Innoo giiftiin kireemii gurgura gidduu kana naannessee. Ayyee ijoolleen biraa amma inni kaleessa maal balleesse beektaa? Anama yeroo kumni jaha jiru suni silaati maastaawaqaan dubbadhaaf ture. Haatoon akkasaanii kweenii gurguru irraa bitadhaa uummata keenya. Sin jettanii asii taaf gochuu miti qofa miti. Namni kun nama jabaadha kun akkatti biyya araarsaa oola. Seenuu gasti ishee darbate siifoo seenaati. Lakkoofsa kiyyamee nam tokko jalatti barreessaa fi lubbu keessaa na dubbisiiti tikkeettii keetii waan hunda achi ergisiisaa fi madaamii faana walii galtanii. Isaan alaqqabxituma seetti garuu mee karaan seeraanaa babbanamu otoo tikkeettiin ijoollee irratti hin hojjetame. Hangasitti intini haa godhattu biiftu. Amma karaan banamutu kiwarri sun fe'amee fi intini aktiivi yoo ta'ee fi lubbu foolosii deebiseera. Kiwarri sun yoo puruuf godhame malee tikkeetti kutuu hin danda'u waan ta'eef hangasitti isa puruuf godhachuun gaariidha. Ijoolleen tokko maal ta'u sitti fakkaate nagge madaamiin viizaa naa baastee akkasumatti gashinaa jedhu seensisuu hin dandahane amma ejensii Itoophiyaa faana maabaraawwii fi COC'n onlaayinii ta'ee kiwarri fe'amee fi malee seensisuun hin danda'amu. Yeroo mucayyoo Daviidii amma otoo waan tokko hin dubbatin Hamza jala biloo godhe. Intinaan iyyuu COC dhiisiiti. Hamzaa walitti aarree jira. Eengadda modii teratoo qabu mucaa wayii barreeffama waan margee barreessenna biiftuun nama na arree. Nama taasistanii isatti modii tera kennitu nuti. Maaloo inni diina keetii kun qofaaran qabu nagaadhaati. Unkaan dassaale. Kan maali? Isa namichi qabame hoo? Hattuu yoo qabameeni. Hattuu qabamte itti fakkortu. Wayii haadha san qabame jira kunoo Meeksikootti. Amma michi wajjin hin qabnee kaane kunoo. Kamtu isa duraa moo anamma? An biraa ani poolisiidha jedhee footooshooppii hojjetatee dintiniitu ofiin boontuutu nutti laate ture beektee dubartii ta'e rabrii funaanee har'a moo qabanidha. Hamzaa kana siifu keessaa qabda zeeroo irraa kakkaasime.
Michuu qabdan zeeroo irraa kakkaasa. ageessetta. Dhugeessi maanni ishee maqaan kee. Michuu wajjiniin amma qabnee kaanee lafa labsiisnee jala michuus makalaakaa. Beeka. Maqaan maaneeti. Lafa labsiisnee maaliree? Yeta abbaatu. Yaa. Kanaafuu baay'eedha. Nan kaffala miidiyaatti nan baasina. Koyya facceetii bee dhufe beektee kanumaaf jedhee. Nan kaffala bakka waan jiru jedhee. Ofiin boontuus immoo iyyuu intala haadha birii sana wannoo agarsiis jennee amma dawwallaafin ofiin boontuun bilbila ishee qabu karaa keessaan barreesseef ture. Ofiin boontuutu lamamoo? Bilbilli ishee Naggasaa biraan dhabamu mee gaafadhu? Hamzaaf dabar jedhimee Naggasaa bilbiliifiti. Qaame sheeritti godhame mana kiyyayyuun dhudhufti bar. Mee ofiin boontutti sheerii godha. Noif garuu maanni boodii dara nuu gaduu diganii tiiktookii dhumatu sinnoo moo. Qoy sii kenna guddee wallaa sii kenna. Anarraa hin fuudhameeroo anuu qabu kuno. Maaloo akka dhiisimee rabbii jedhee ta'een gaddarree Waan obboleetti eenyu maqaan kee waliin beeknu waan akka sirriitti achi maqaa. Ani guddataatiin argin gadi malee Naggasaas hin beeku Naggasaa kan jedhamu kanas maan doonee alaaka. Wandimee guddataan naa guddataa. Dhima antee maalin jiini kuni jiina hattuudhaaf bakka rakkina guddaa dhachuudhaaf. Ishaa amma sana dhageessee waraabameera. Dhaggeeffadhu ka. Yeroo inni lafa lafu viidiyoo waraabameera. Yoo inni kana keessa bahee waan biraa godhee illa xafamaaf. Yoo inni dafeen deebisa jedhe immoo waadaa nuu galeera. Ani nuu qabeera. Mucaas waa maatii waa wajjin haasonni guruup biratti haasonnee booddee sana booddee birii ishee adeebi'uufi jedheeni. Akka namaa wal jaallatanii kan barbaade. Deemaa yoo namni biraa jiraate maaliif suurri isaan baane nam tokko qofa ta'uu dhiisuu danda'a. Qoonni 600 dura harkatti qabanne akka 600 keenya harkatti qabanneetu dhaggeeffadhu. 600 keenya harkatti qabanneetu guddataa. Isa booddee poosti goona. Dhageesseetta? Maal gaaraantii qaba akka deebisuu dhiisuusaa? Innaan deebisa jedheera gaaraantii ችግር የለውም. እንዴት አማንከ ጋራንቲ ምን አለው ግን ማያሻለው ቢጠፋ አምነናል ይዘናል እኛ የምንይዘውን ይዘናል በቃ አናምቹ ቀበኔራ ኦኬ አከስታናም በሬዳ አናምቹ ስሬ ቀበኔራ ዋንዴፍ ምንም እንዳይደብር የታባት ያኛ ከዋሳቀኛ የእንትን የዱቀሙ ቪዲዮን ብራ ጅራም ቆይ ገድምባሳ ሀራዮሳኒ ሻወሪ ፍረቻ ጅራ ሻወሪ ቦዴ ገድምባሳ ቪዲዮ ብራ Warri jab kana maa nyaatani barri isin irratti dhumeera kanan jedhu kana. Barri isinitti dhume waaqni isin namni isin garaa isinitti jabaate kanan jedhuuf kana beektan. Tokkoon keessan warri xixiqqoon mala birriin xixiqqoo isinirra jirtus gurguddaan isinirra jirtus an biyya keessaa silaa lamni diddiimataa jira galtanii biyya keessan jiraattanii galchee dabka nama. Dabka. Michuu gaafa koi nagaa nama gaafatanii isin koi mee akkam tajaajilanii amma nagaa boodatti deebinan gama miira keessa jirra maal miira keessa hoo jiraatte namna laatu lakki abbaa isaa koo amta'ee dubbachuun dirqama warra abbaa deemka namaa nyaata amaneera kun koo amaneera isa maqaa maanuweeliin saamaa ture geeffadhu isa kana maanuweelitti saamaa ture Video laala deemat. Video ko jira seenaati laala. Isani kaleessa qabamee jechaadha. Inni har'aa duukamitti qabamee namoonni nyaatan kan ta'u iddoo dhagaa duukam. Bashani machaa jirtu gastii ergadhu mees jalaa gastii ergadhu. Duukam dhagaa duukam seenaa warri namicharraa warri maqaa maanuweelitti nyaatamtanii duukam deeman jechitti kan jira. Biqilaa gaaddisaa eenyudha maqaan isaa bannate. Biqilaa gaaddisaa Makuraa jedhama. Maqaa biqilaa gaaddisaa Makuraatiin maqaa maanuweel gaaddisaatiin warri nyaatamtan. Hundi keessan waraqata keessan qabatanii waajjira poolisii kutaa magaalaa duukam yoo deemtan hundi keessa fudhatanii galtu. Kaashii fudhatanii galtu. Dhagaa yoo barbaadanii akkasii kolaasanii madda gallama barbaachuu baatan namicha akka kola. Isa kuma dhibba ja'a ammoo yuusuuta birraa fuunee kaanii. Keessa seenii geetaa mucittiin jettu kun gastii erga Hamzaa dhageessee ati waan Dubaay hin taane immoo. Isuma du'eeyyuu gaafa dura hiriyaa isaatti ergannaan bilookii na godhe naagashuu dida'anii amma immoo nama du'erre reeffa isaa faana risiitii isaanii maxxansachuu eegalan. Haqti haqa. Duutellee kunoo lafa keessatti irree boqonnaa dhabaa jiru. Kanaafuu warri lubbuun jirtan irree dafaa haqa namaa ofirraa gashaa jedheen. Dhugaa rabbi. Agaame
video ka jala kana ala kota na Waan hundaafu otoo nuyi kasaba namaa gachaa ijoollee nuti rakkoo qabu cubbuu namaa sin ajjeese amma jennu dafaati kaffala. Isilaa barana sinitti waaqni sin qabeera. Dabqi hiyyeessaa sinimaan hiyyeessaa karaa sin hin dabarsu. Dhugaa rabbi. Ageessanii nama 84 hojii manaa sin illaa dhaggeeffadha. Dingata maallaqa irraa qabaachuu dandeessu mucaa sanarraa. Viidiyoo ko jala seenaati. Viidiyoon kan biraas jira. Suuraa ol baafna maa rakkattee namicha. Maal godhaas kunoo siin baasa kunoo qoyi. Viidiyoon duraas jira. Viidiyoon ammaas jira. Kunoo Yeroo kam nagaa? Nagaa Guddisi beeksisaa nooti jala qabdu absaa guddisi. guddisi eenyu maqaan ishee haadha manaa. Guddifata. Hamza. Oo. Si dubbisee ture fooloo naa deebisime. Ana moo? Galatooma hojiin keessan nama boonsa wallaahi. Hamza waan bareeda Isaa keessa sidee haa kaffal. Har'a qabeen kee araarsa dhaggeeffadhu obboleessi keessin gammachiisa. Har'a qaama mootummaa Ati maal qabdaa miti kan qabe seera. Naja barabbariin kan qabe seera na qaben jedhin ante. dhaggeeffadhu obboleessa koo waan beektu hin qabdu. Anaaf michuu waliin taanee Seera qabee jedhama. walinas tokkorin haga mana baay'ee jala jira. No, Kaacaa. Haga waan nan qabamu namni mucaan kun Guddaa balleessaarta haasaa balleessaarta wallaahi laazim. Seeratu qabee seeratu qabee jedhama. Kanani jedhuun namni 90 as jala jirtanii Hamzaatiin fooloo godhaati. Fooloo gochuu qofa otoo hin taane deemaati. Tiiktookii isaa sana jala galaati. Koppi linkii godhaa fi viidiyoo mucaa gadhiifame kan yeroo rakkattanirre gaafa rakkoo qofa miti osoo lubbuun jiru fooloo godhaa fi waan tokko tokko sirreeffadha. Gaafa rakkinaa qofa dhaqina. Gaafa nyaatamtan qofa otoo hin taane deemaa riipoostii godhaa fi viidiyoo Guddataati sana. sirreeffadhee darbuun barbaada. Garuu karaa keessaa wal sirreessina malee dhaggeeffadhu guddata. Nama nuti qabne sanas har'a nam tokko nu ergee miti dhaggeeffadhu. Qaama seeraa qaama minaan bitotaan ofii keenya wal mari'annee deemnee bilbillee qaxarreetu ammayyoon Meeksikoon jira. Qaxarreetu qabne waan nuti baruu qabdu. Sanas ta'e kana achinis ta'e asinis hattuun qabamu dhabee kaayyoon barbaadame hattuun immoo qabamaa jira. Seera olaantummaa seeraa kabachiisuudha. Hamza. Yaa Hamza waa tokko tokko keessaan dubbachuun bareeda kan keef kan guddeera. Sagaleen qabaa fi silkiin kaastu maal jedhan? Sagaleen maanu kameeraa fi Hamzaan si barbaadaa jedhi. Obsitu ati yaada kee xumurattee obsitu yaada kee xumurattee